Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota Abdii Koomeedii? Hadhaan tana oduu akkam garaa nama nyaatu wayii qabadhee dhufe. Oduu gaddaati jechuudha, obboleeyyan kiyya. Yeroo baay'ee oduu gaddaa maa nutti hin teettanii? Kun immoo ka akkam garaa nama nyaatudha jechuudha. By the way, warra hafee barumsa ta'a. Warra hafee barumsa ta'a. Suuraa mucattii tanaa ta wajjin ka'e kunoo ka asirratti argitan kana. Mucattiin tun seenaa isiirraa dhawaa tokko tokko isinitti himna. Waan isiirra ga'ellee isinitti himna jechuudha. Obboleeyyan kiyya, viidiyoo kana amma dhumaatti na hordofaa. Warra hafee barumsa ta'a. Warra hafee barumsa ta'a. Shamarran teenna, keessattuu shamarran teenna warra biyya ambaa keessa jiranii fi biyyoota arabaa gara garaa keessa jiranii jaraaf barumsa guddaa ta'a. Rabbiin isin qabe, viidiyoo kana na hordofaa, irraa baradhaa. Mucattiin tun maqaan isii Faaxumaadha. Maqaan isii Faaxumaadha. Akkuma nama kamiyyuu biyya arabaa kana keessa turte. Osoo gara biyya arabaa sin fidin, jalqaba waa'ee biyyaa irraa kaafnu. Faaxumaan biyyatti abbaan isii waan takka qabu, harka qalleeyyii ture. Suuraa isii argitan kooliin kaa'e kan harka qalleessa ture. Abbaan isii biyyuma dhalate keessatti, godina Arsii Lixaa, aanaa Dodolaa, aanaa Dodolaati jechuudha. Ganda Buura Callee jedhamu keessa dhalatte, achitti baratte illee. Amma OIC isiniif himuuf, abbaan isii biyya dhalate kan keessatti namaa gabaree ta'e dalagaa ture. Waan takka hin qabu. Mucattiin hanga kutaa 8 akkuma irrattuu barataa turte. Gaaf tokko abbaan erga gabaree namaa galee ol danda'ee waa qotee yoo bitatee qotatu eegale. Rabbiin hin taanee fi erga inni of danda'ee qotadhee qotiyyoo bitadhee of danda'ee qotataa jira, akka namaatti jiraataara jedhee, qotiyyoon tokko jalaa du'e. Jalaa duunaa hin rifate abbaan, isin gaddee. Uummanni siyoo sanii ekonomiin uummataa akkasitti walii darbu hin jiru, wayita walii guurree hin binnaaf jedhanii yaadanillee bitaniifillee, garuu qotiyyoo qotu bituuf hin dandeenye. Abbaan waan godhu dhabee, mucattii tiyya qotiyyoo tokkocha hafe gurguradhee biyya arabaa si erga, shamarran biyya arabaa deemanii dalaguu jiranii jedhee, qotiyyoo tokkocha qabe qabu sanis gurguratee mucattii tana gara biyya arabaa erge jechuudha. Wayita ergu mucattiin illee maashaallaa akka gaariidha Faaxumaan jechuudha. Faaxumaan maashaallaa dalaydee halkanii guyyaa qorqoorroo bittee fi farda gaarii bittee fi haadhaallee mana jijjiirtee akka gaarii dalaydee turte. Faaxumaan abbeeraa koo bira galti. Mana tokko waliin galla, kunoo suuraa sirra wajji kaanee turre. Gaafa kaan abbaan isii kun immoo nama barumsa qabuu miti, nama kaan akkasitti kunoo namni tokko uumamaan tokkoo miti jarateen magaalaa dhaqee waa lakkaa'ee waa bakka akkasii miti. Mucaatu jira. Mucaan kan warra maatii san mara qabee deemu, kan mucattii tanallee gara biyya arabaa kana erguuf jabeesse muca jira. Barsiisaadha, Shaashamannee jiraata. Mucaan kun Shaashamannee jiraata, mana korraa kana ka to'atu isa. Waan tokko tokko hatta abbaayyuu hoolaa gurguruu deemu ka faana deemee dhufee gurgursiisu isa. Bakka ilmi namaa kun hin jiraami. Bar abbaan ilma caaluu danda'a. Abbaan ilma irraa waa beekuu danda'a. Abbaan gariin hin jiru hin jiraami, kun kan waa mara perfect hin taane. Kana waan taane mucattiin illee obboleessa amanteetumaan waan qabdurra ergataa turte. Obboleeyyan kiyya. Waan qabdurra ergataa turte, maallaqa irra ergataa turte, qabeenya irra ergataa turte. Mucattiin tokkoffaa warra ofii gargaartee haala gaarii gargaarteerta. Ofii gad dhaabachuuf lafa naa biti jettee waan qabdu maallaqa irra ergataa turte. Mucattiin tun Faaxumaan jechuun birrii mana kiraatu abbeeraan irraan fuudha, abbeeraan kiyya jechuudha. Kiraa manaa kafalii yoo jedhanii hundoo akka wayii tattaati. Barranyaa birrii jedhanii foggoraanii turan. Barranyaa birrii jedhanii jechuudha. Osoo duuteeyyuu maallaqa kee bira waa nyaattaa jedhanii jechuudha. Innaa obboleeyyan kiyyaa, oduun kun baay'ee nama rifachiisa. Yaa obboleeyyan kiyya. Obboleeyyan kiyya akkasii innaa waan jedhu hin qabu jechaadhaan, wanni takkatti jiru addunyaa kanarra wanni goonu hin jiru. Waan rabbiin namaa qadare ta'a namni hundinuu. Garuu wanni beeku qabda, mucattiin tana nama obboleessa kee jettee namanii shamarran teen ansii yaadee garaa na nyaatta. Mucattiin tun fira keenyallee haa taatu, nama nu beeknullee haa taatu. Wanni hadha nu agarree nurra ga'e jennu kun nama biraarrallee gahee danda'a. Ani ilma dhiiraa ta'ee wayituu hin boo'u. Maali jennaan, uumaa kiyyarraa garaa laafaa, ilmi dhiiraa hin boo'u jedhanan beektaa yeroo baay'ee. Ilmi dhiiraa akkamitti boo'a? Wayi shamara taate, an garuu garaa laafa, narra laalina. An garaa laafa, garaa na nyaata namni. Waan garaa na nyaatuuf, wanni namarra ga'u kun waan arguuf, bakka ilmaan qabachuu hin danda'u. Keessattuu ka shamaraa kun garaa na nyaata. Amri dhiiraan qabdu. Sanuu biyyaa ba'uun ni eeyyamu dhala. Erga biyyaa baate, waan biyyaa baateef san yoo guuttachuu dadhabdu, guuttattee dhabdu badaadha. Addunyaa kanarraa waa sadii bada jedhan. Waan namni dalagatee walitti qabate nama jalaa nyaachuu, jaalallee ati jaalattu namni sirra jaalachuu, namni ati tola itti ooltee keerii gooteef deebi'ee si nyaachuu, wanni kun waan ulfaataadha. Mucattiin tun waliigalatti Faaxumaan maal taate? Ergattee mana naa bittee yoo jettu, mana biraa footoo kaasee ergaa obboleeyyan kee. Obboleessummaan turuun kun ka garaa takkaa dhalatan. Mee obboleessa kiyya laala. Obboleessi turuun garaa takka keessaa gadi ba'e mana biraa footoo kaasee ergaaf. Maashaallah, nu mara mudhiftee bitadhe mana nuun jettee gammaddee, ammallee fakkeessee mana irra ijaara jedhee manuma biraa ka ijaarame fakkeessee irratti ergaa si ijaare jedha. Maallaqa hagana bira qabadhe, mana ijaaradhe, gammade jettee gara biyyaa galte. Oduu kana dhiyoo kana dhageenye, haga galtee ji'a 4 geetteerti. Haga gara biyyaa galte jettiin tun ji'a 4 geetteerti. Gaafa sii galtu mana kiyya nan mul'ise, qoy hojiirra jiraa sitti mul'isaa dhufee sitti rakkaba, akkana. Kootu akkana hin godhu, maa gadi hin dhufe, maa natti hin dhufe. Mee ittaa dhufu, Shaashamannee irraa gad dhufe. Hin qamaa, hin dhugaa, hin aarsaa jedhanii. Kootu, maallaqa baankii qabu iyyuu naa kennan, harka qullaa gadi bu'ee waan wajji godhadhu hin qabu. Mee itti gara dhufu. Magaalaa bakka mana itti kireeffate ittini baadiyyaa teettee yeroo dheeraaf obsaa dhayxee gaaf kaan bilbilee qurxiitti manni ho'i bitellee hin jiru, lafti sii bitellee hin jiru, manni ijaarellee hin jiru, maallaqni akkinitellee hin jiru, nattuu hin ergine, anuu siin beeku. Mucattiin tun baadiyyaa bakkuma jirtutti of fanniste jechuudha obboleeyyan kiyya. Haada of keettee of ajjeefte jechuudha Faaxuma. Mucattiin suuraa asii waliin kaane kun. Shamarran keenya, wallaahi na amani. Na amani. Na amani, amanamaan Rabbii, nama jaaladhu malee hin amanin. Nama jaaladhu malee hin amanin. Shamarran tun obboleeyyan keenya. Haadha keenya. Obboleettii keenya tan deettu jechuudha. Ka waa mara nuu taatu jechuudha. Obboleessi turuu hin amaninii siin jedhe bakka. Hin amanin. Haga fedhe. Haadha takka abbaa takka irraa dhalanne jettee hin amanin. Haga sanii yoo haadha ta'e sii taate malee. Haga sanii yoo sii rifate abbaa kee yoo taate malee. Abbaa kee yoo taate malee, haga sanuu garaa dhale jecha hoowaa haga tokko yoo balleessellee maras jalaan balleessu. Yoo balleessellee horii maras jalaan nyaata. Abbaan kee jechuudha. Keessattuu ilma dhiiraa obboleessa jettee waan agartetti ergitu kan osoo ofii eeggattanii. Shamarran keenya, hireen keessan kun garaa nama nyaata. Yoo biyya namaatti jiraatte, yoo heerumtee carraa gaarii argatte, alhamdulillah, carraa saniif fayyadamii jiraadhu. Yoo hin heerumne immoo biyya namaatti jaarsallee heerumtee jaarsallee argataa hin jiraanne, horii qabdu walitti dalagadhu, walitti qabadhu, gara biyyaa gali. Faaxumaan kalee mana nu wajjin nu biratti bu'aa turte, ijaazaa abbeera kiyya bira buute, an abbeera kiyya bira yoo dhaqu wal agarraa. Hadha wanni asinitti himu waan mana fagootti ta'eeti miti, waan mana keenyatti ta'e isinitti himaa jira. Waan qaamaan nurra ga'e, akka waan nurra ga'e jedha malee, amma kana nurra ga'e jedhaa jedha beektanii. Seenaa fagoo isinitti himaa hin jiru. Seenaa mana namaatti dhagee isinitti himaa hin jiru. Obboleeyyan kiyya. Kanaafuu. Shamarran keenya, please, please, Rabbii jecha of eegaa. Waan keessattuu waan dalagatti walitti qabadhu. Jaarsa caalallee, heeruma yaaduu caalallee, heeruma jaarsi Rabbi harka jira, heerumni Rabbi harka jira, waa biraa ta'uu Rabbi harka jira. Kun horii madala itti jabeeffadhu. Akkuma taa'ee ta'ee bakkuma amantuu itti jabeeffadhu. Ulamaa immoo nama Rabbii wayii jettu wayii na horii keessa yoo kaa'attan immoo nama maallaqa guddaa qabu bira kaa'adha, nama naggaaddee. Amma fakkeenyaaf warra kiyya amanuu dhabeetii miti, garuu warri kiyya rakkatee boru sii deebisne jedhanii na jalaa balleessaniif jecha maallaqa kiyyeessetti erga dhabeetanii abbeeraa kiyya jira, combiner lama qaba, magaazina guddaa qaba, qamadii bita, waa baay'ee bita, horii baay'ee waan qabuuf horii tiyya xiqqoo tiyya tanatti hin hajamu jedhee isa bira walitti qabadhaan. Namni maallaqa baay'ee qabu xiqqoo ta'etti hin hajamu. Nama akkasii bira maallaqa kaa'achuu yaalii godha. Gorsi kiyya kana jechuudha. Waan nu dhageettanii horaa bulaa, irraa fayyadamtan jedhee yaada. Hireen Faaxumaa kun akkasii hin mudanne, obboleeyyan kiyya. Asumaan isin dhaamaan, galatoomaa, isin jaaladha.